Keessaa jechuudha. Namoota tokko tokkotu iyyuu haadha faatee heerumii, bakka heerumii, haadha faatee rabbii gadi heerumii jedhanii cannaqaman. Maal obboleessa kiyyaan harreedha oorruu abbaa keetii dheedaa jira. Moo ani jechuudha mana abbaa kan keetii yookaan haadha tan teetii keessatti siree irra ciiftu irra ciisee si dhiphisaa jira. Jala sanii amma mootora irra darbe san bilookta. Wal mataa kiyyaa cita malee. Idaatii lammata Afrikaan daansiitti sii bana yookaan ammoo shaanqullee shaasheetti sii bana caffarta. Laala, caffaruu hin danda'u, na dhukkubu jira. Qixaatii Wallaahi na dhukkubu jira, sadaffaadha. caffaruu hin danda'u. Caffaruu hin danda'u, na dhukkubu jira, wallaahi. Hin danda'u. Guyyaa biraati malee caffaraan. Caffaruu hin dandeessu taanaan asii achi jilbaan 20 shur, achii as 20 shur jetta jilbaan. Yoo caffaruu hin dandeenye minin madarega chilimine. Lama, lama, lama. Qixaatii sadaffaa, qixaatii sadaffaadha. Qixaatii sadaffaa. Yaa seertii Ka 11. Sadaffaa maal abbaa kiyyaa haa godhu. Ija Seertii hidhatta. 11. Ija hidhadhu, tapha guutuu ija hidhadhu. Tapha guutuu ija hidhadhu, sagalee jijjiiradhu. Waayis ija hidhachuu. TikTokiin nu adaba, ija hidhachuu maal haara? Ija hidhattee sagalee jijjiiradhu. Onnee 10 naa kanna. Sagalee jijjiirrachuun normaali, laakiin ija hidhachuun hin ta'u, hin ta'u, hin ta'u, waan akkasii hin ta'u. Filteroota keessa anaa kannuu dandeessa, laakiin ija hidhachuun no, sagalee waliin. Guys, ililli onnee 10 xiqqoo naa kannaa, please. Sagalee illee ta'uu dhabu, kanaaf ija hidhadhu. Ija hidhadhu. Hidhadhu ija. Ija hidhadhu. Miliqee wallaa. TikTok na Miliqan. uggura. Miliqan yaara alhamdulillah. Wallaa sin ugguru, hay wallaa sin ugguru, ija hidhachuu afaanii yoo waa qabatte malee sin ugguru. Wallaahi ija hidhachuus nama uggura. Ani Kala hin kana jaaladhu ana waan maaltu na TikTok. galche? Lafa ol kaatee qucci bidiggii 550 hojjetu. Qucci bidiggii 550 hojjedhu, lafa ka'i. Nan galchu. Hay taayi ija hidhadhu jennaan didaa namni kabajaa. Ija hidhachuu. Guys, tripleidha nu biraa. Guys, nu biraa triple. Onnee 10 xiqqoo naa kannuu diddanii. Sumee tiyya ni gayaa ni Adabbiin gayaa biraa ni na gayaa bareeddu. Guys, triple nu biraa tripleidha. Guys, triple, triple. Ganeen hidhattee nu nyaatu jirti banne. Kasi si beeka, leenca koo. Leenca baraati leenca. Natti qaaliidhaati. Stand up. Warri mana kiyyaa maa tap tap hin godhne? Isin tapha qabbaneessitan qoy. Maa tap tap hin godhne, tapha qabbaneessitan? Bulla ol jedh. Shattaa. Shaxxaan si haa nyaattu, afaan kee. Shattaa huu. Afaan kee qabi yaaqii, bakka takka namni 550 kan dalagaame. Maal taate? Waa fayyaa qabdi intalli. Hayi, namni 550 bakka takka akkamitti dalagaa miyyadhaan nu ibiroo harakaatan jirre takka fiddeerta akka lafa. Harakaatan jirree miti, lakki. Jalqabumaan namni osoo qaamaan uffatan akka nama 550 urgufadhu jechuun waa hin dhiisu. Kai maaloo iftaami qaama inshaalla ta'e, maaloo iftaami qaama. Qaama ho'ifatin jedha, maali wotaadara si ergaa jira seeta qaama si ho'isuuf kai lafa. 550 jechuun bara wattaaddara jechuudha jalqaba irratti. Beeraa hin Kai lafa kai kai cam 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 si haa godhu kai lafa. Camiftu. Shattaa. Ati ashaangulliitii kee fiigee kaa'attee amma. Jaarsattiin tun maal godhatti rabbi jedhaati, bishaanii fi honnoof jalaan dhabne rabbi jedhaati. Maal goota ta'esh, bishaan maal goota? Ibiroon qixaatii irra affaruu eegalee argitanii. Affaroo miti bara, jalqabumaan namni osoo waan fan naman goone takka hin finne. Dhagii qucubini gibbirgin ija hiradhu, why this? Hin dhabame. Dhageeffadhu. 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 Muka nyaadhu. Ibiroo lafaa kan qixaatii fudhadhu. Akka amma jirtu kanatti daakuu gubbaan deebise ishii. Kai mataa waliin nyaanna, rakkoon qabu, mataa sin nyaadha akkas taanaan kai. Akka amma jirtu kanatti daakuu hin limitti godhadhu. My family teessanii taa'uun keessan mee ana maal na fayyadame? Na jala teessanii yoo tap tap hin goone baanii mana. Qixaatiin lama sirra ta'aatti kai yallaa dafi. Sadi sirra baadatu yoo sadi. 2, 2, 2, 2, 2, 2. Tuyyoo dhuta sadi sirra taarti lafaa kai habiibi an fira qabaa lafaa kai. Qabaadhu kaa ibra firan qabu sin jedhani maal taate? Kai eessaa dhufanii fira qabaa dhattee bittaa mi kai yalla taa'u yalla. Wallahi qaba, wallahi qaba. Maal taate? Guys, tap the share the live. Maal taate? Yoo isin tap tap naan godhe uummata na jalaa bahaa deema. An tap tap hin teessan nammoo siftu naa manaatan. Namni tap tap walii godhuun laalama ijoollee si tap tap. Waa'ee uummata kiyya. Iskiriina tap tap godhuun nama nuu dabalaa deema. Teessanii koflaa bashannanaa yoo tap tap gootan waa takka normal. Waa'ee uummata kiyya. Kai lafa kai lafa kai kai lafa kai lafa kai lafa kai lafa daakuu dibadhu. Dibadhu daakuu kai lafa. Dinnicha. Wajjinatti baqaraa. Dillu. Bakulee kun akka jiru didduun si. Gudduun irra goggoddee akkasitti hoyyuu. Dhagaa guddaan san maal sii ta'e ati? Dibadhu yallaa gadi. Daalatti. Natti wajjini. Guys, onnee 10 naa kanna, heart 10 naa kanna, please. Maal sitti wajjin taa'ee dhumaara? Dibataa jira kunoo maal taate intalli? Guys, onnee 10 takka naa kanna, please. Hara uummata maal taatan? Kofluu koflu hara haa godha laakiin challenge naa bana. Mutaan kam qabadhee narraan tanas ta'u jira na dhibu jira. Bismillah wallahi laazim. If nama qaanfachiiftanii iyyuu wallahi. Wallahi if nama qaanfachiiftan. No, if challenge nun banamne nun banamne hin fedhu nun banamne. Hudduu harree sanii biroo maal inni kun fuula kan kee kana keessa gad dibadhu isa asiin ispi challenge barreessa asiin maal ta'e maal inni namichi. Sani ati seen kun maal kun daakuu miti kun maal ama. Kuni maali kun fuula keeti miti ibiroo kun fuula keeti miti ibiroo maal taate rabbi jedhiiti. Maal faawni tap the screen naa godha uummata. Uummata kana ofirraa gad gombisee deebi'u malee warra balkaaba uummanni kun hundi ada. Gombifami maal na fayyan yoo gombiftee waliin gombifamte gombifamin jedhan dinnicha. Gombifame haa ta'u. Maal godhatti bakuleen tun. Nutti wajjin baqaraa. Guys, cal jettanii taa'uun keessan. Guys, immoo tap tap hin goone ijoolleen mana kiyyaa please tap godhaa. Luchee saree seeni. Ilma haati barandaa jala dhalte kottu bees jira na jala. Guys, please tap tap godhaa rabbi jedha tap godhaa. Harkaan nagayannan akkana na nyaata qixaanii takka irraa qabaa tap tap godhaa. Achi jala dhaqee deemi siidhaan. Uddoo dhufaatee seeni naan jarma dhufe baqaraaf. Tasawaan seeni mee barbaadda tawaadha isaa. Wasaqni. Guys, tap godha yella. Everyone, tap the screen, tap the screen, share the live. Tap the screen yoo isin hin goone yoo share naan goone. Wallahi. Waan situ mama. Na jiraadha. Isin lamaan maal isin akka jedhu hin beeku wallahi na jiraadha. Namni dillee kanaan teessanii haadha faata dura na qabdanii taa'uun keessan kun wallahi shame na qaba. Wallahi wallahi. Wallahi na jiraadha. Ijoolleen mana kiyyaa tap tapii boodatti hafaa jirtan maal taatan boochee. Please. Bara baallaa tap tapii boodatti nafina. Angiiftii numa argadhaa kallattii kamittuu. Giiftarri yoo na jira jiraate natti hin cakkanu. Isin ammoo tap tapii uf duuban deebina. Wallahi hundi keessan akka harka 100 akka taaf naa gootan hin beekan amana. Homaa rakkoo miti. Ana tumtu isin raa godha. Sabboona ko thank you. Thank you. Warroota top one tapha yoo namni mi'eesse mi'aawu teessanii yogguu arraba faa qofa fiigu. Guys, doubleiidha, doubleiidha. Any gift doubleiidha, guys. Any gift double. Wanni akkana Akkasitti taphatamaa ture taphni asiin dura jechuudha. Amma garuu iyyuu jaalalis baddee wanni hundi baddee homaan jiranii. Ijoollee tana keessatti wanni argaa jiru. Wallaahi kabaja. Ijoollee tana keessatti wanni argaa jiru waan ofii maaliif tokkummaa fi jaalala hawaasa Oromoo walitti hidhu deebisuu keessatti wanni isaan godhan waan hedduu cimaa. Achis dhaqan waan Oromoo kana keessatti hedduu mul'atanii ijoollee kana yoo ilaalte jaalala irraa barta, tokkummaa irraa barta, waan qabdu afaan walii kaa'uu barta. Leenca kiyya naa ergi garuu viidiyoo naa ergi fayyee koo naa ergi. Kanaaf Leenca kiyya naa ergi. Rabbiin umrii isaanii keessa barakaa kaa fayyee too thank you wallahi galatoomi. Ani jecha natti Leencaadhaaf immoo takka hin arganne leenca kiyya naa ergi. Baqattoota kana dhuftee akkasitti miira keessa Viidiyoo naa galchuun kee ergi waan bareedu. guddaadha. Rabbiin umrii tee keessa barakaa haa kaa'u. Ganama keenya bareechite ganamni keenya Baqattuu miira keessa galchuu waan guddaadha ilaalmee taa'ee. Baqattoota siin jedhee bar waliin baqattoota. Atillee baqattuu illee baqatta maal garaagarummaa maal qabna? Hai. Ispi challenge ijoolleen nu banuu diddee nu taa'aa jiru dirqitti ispi challenge si baname kunoo isa waliin bante atillee mana keessa kottee bar bakka taphni nu harkatti hogguu qorre beektaa natti hin tolu taphni hogguu. Nama afuriin faa taphannee akkas miira keessa ol galchinee taphni ooguu san natti tola beektaa. Namni nu daawwatuuf illee just funny godha. Taphni akkanuma naaf haati faati akka televiziyoona takka TV boqqollootti teenyee wallaahi. Ana dabbaleen nan buna Dabbara. dafifachuu lafaa ka'ee bar.